aanaalee godinni Wallagga Lixaa qabdu keessaa aanaan Noolee Kaabbaa ishee tokkodha. Aanaan kunis handhuura Oromiyaa kan taate magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 491 fagaattee kan argamtu yeroo taatu, magaalaa guddoo godina Wallagga Lixaa kan taate magaalaa Gimbii irraa immoo fageenya kiiloomeetira 50 irratti argamti. Magaalaa guddoon aanaa kanaas Bubbee jedhamtee beekamti. Yeroo ammaa kanas magaalicha keessa uummata 87,000 ol kan jiraatan yeroo ta'u, haalli qilleensa aanichaas badda dareedha. Seenaa hundeeffama magaalaa tokko seenessuun duras bu'uura hundeeffama magaalaa sanaa beekuun dhimma ijoodha. Qophiin keenyas seenaa hundeeffamaa fi guddina magaalaa Bubbee irratti kan xiyyeeffatudha. Magaalaan Bubbee yoom hundeeffamte, eenyuun akka hundeeffamte, moggaasaa maqaa ishees akkamiin argatte, umurii fi guddinni magaalichaa wal bira yoo ilaalamu akkamiin madaalama, yeroo ammaa kana immoo xiyyeeffannoon kennameefii jiru maal fakkaata kan jedhu irratti odeeffannoo jiraattota magaalichaa fi qaamolee mootummaa dhimmi ilaallatu irraa odeeffannee kan isin biraan geenyu waan ta'eef hanga xumuraatti nu faana turan afeerraa keenya. Magaalaan Bubbee magaalaa Finfinnee dura kan hundeeffamte akka ta'edha odeeffannoon maanguddoota magaalaa Bubbee jiran irraa odeeffanne. Haa ta'u malee sirnoonni mootummaa darbaniis ta'e kan ammaa xiyyeeffannoo akka hin laanneefidha maanguddoonni magaalichaa kan dubbatanii. Akka isheen guddina dhabde nama faayidaa isaatiif fiigu malee nama uummata kanaa fi aanaan Noolee Kaabbaa guddisa wadaa gargaaraatiin jiru. Minilikii kaaseeti kan inni gufate akka jaarsolirraa dhagayetti. Erga Minilikii dhaaba Oromoo dhaabee gara isaatti naanna'ee jarri kan isaanii fudhatanii, namas kan isaanii taasisanii, lafa kan isaanii taasisanii, aadaaf gadaa Oromoo balleessanii biyyi kun akka koloniin fudhatetti ilaalame. Erga bara sanaa gamma guyyaa Sillaaseen Sinxaala gadhiisanii dargiin fudhatutti uummata Oromoo Noolee Kaabbaa keessa jiru qotee bulaan kun gabbaariidha malee maqaan qabu. Sana dargiin ofirraa buusee, erga dargii irraa buusee booddee immoo isaanumtuu dhaabituun immoo walii galuu dadhabanii waraanaa walitti jammaran. Ergasii booddee mastaanii nyaachuudhaan maal uumanii waraanas keessaa filaa baasaatii lafa fudhataniittu daangaa keessanii eeggadhaa jedhan. Dubbiin bolootikaadhaa siyaasa ala sana. Dhuguma namni keenya erga rafnee akka galeetii diina ofirraa dhawwanadhee itti duulee waggaa baay'ee hojjetama, waggaa 12 hojjete waraana dhaqee geggeesse. Sana booddee immoo maal godhu dargiin immoo ta'uu dide kan jedhuun walumaa galtee erga dhibee wal mormuutti ka'e biyyi keenya. Erguma wal mormee dhaabbii dhabee abbaa gaafa dhabu sana booddee otoo deemu dhaabii booda immoo jara deemsise. Mangistuun gadhiisee Zimbaabuwee lixee biyya abbaa malee taa'ee biyyi kun nageenya buusee jaarsolii fidee manguddootaan dargaggoota ijaaree Gidibii kan jedhamu afooshaa ijaaree gara waggaa 3 olii nagaan taa'e. Wanti tokko badee otoo namni waliin miidhin. Abaluu hormaa abaluu firatu hin jedhin jaalaluma dura tureen kaleessa namiitee kaleessa niiteen jedhee duddan baafne. Jaalaluma itti fufee nageenya buusee nageenyaan biyyattiin akka jiraattu ta'ee turee darbee immoo yaadgiin immoo fudhatee isa ari'ee deebi'e. Yaadgiinis immoo xinnoo ishee mirga jedhee karaa qabsiisee innis immoo amma dhaqee xinnoo ishee dhiibbaa fide. Dhiibbaan isaa kan uummata guddisu badaa ta'uu dide. Kan gilliif faayidaa ta'e faayidaa gillii guddisu. Ofiis iddoo dhalate guddisee darbees immoo nama isa deeggaree isa gargaaru guddisuudhaan uummatni Noolee Kaabbaa dhaga jallattafe. Ragaa odeeffannoo waa'ee umurii fi hiikaa maqaa magaalaa Bubbee irratti itti gaafatamtuu waajjira aadaa fi turizimii aanaa Noolee Kaabbaa kan ta'an aadde Misgaanee Amansaa gaafanneef akkas jechuun ibsu. Aanaan Noolee Kaabbaa magaalaan ishee Bubbee jedhamti. Kan isheen hundoofte bara 1877dha. Hiikkaan maqaa ishee Bubbee kan jedhamu kuni
seenaadhumaan yeroo ilaalamu hiikkaa qaba. Bubbee jechuun egaa jalqabuma aanaan kun gaafa hundooftee qilleensatu jira jedhameeti kan inni dubbatamu. Qilleensi kun jorgoda gaagoo kan jedhamu loltoota ofii jalaati kan inni qabu. Jorgoda gaagoo kun of isa dabalatee loltuu 17 qaba. Loltoonni kun 17 godoo caffeerraa hojjetame godoo 17dha kan isaan qabanii. Loltooti kun bakka isaan qubatanitti godoo isaa kana bubbeen kun yeroo yerootti itti kakayeeti kan inni diigu jechuudha. Itti dabaluudhaan immoo jiraattootumti yookiin hawaasi naannoo kana jiraatanii oomisha ni oomishu. Oomisha yeroo oomishanitti bakka gabaa jimaataa jedhamtutti midhaan ni dha'u. Yeroo midhaan kana dha'anii midhaan kana qulqulleessuudhaaf bubbee kottuu fudhu jedhaniitu midhaan kana ittiin bubbee itti waamanii qulleessu jechuudha. Qilleensi sun dhufee baqii sana keessaa afuufa jechuudha. Maqaan kun akka isheen bubbee taatee moggaafamtuu fi sababa bu'uuraa kan ta'e isa kana jechuudha. Aanaa keenya wanti adda ishee godhu magaalaa bubbee kana keessaa uummata sabaaf sablammoota adda addaadha kan jiraatu. Uumama 87 oltu as keessa jiraata jechuudha. Aanaan kun bakkeewwan adda addaa hawwata tuurizimiif oolan hedduu haa qabaattu malee akkaataa barbaachisummaa isaatti kunuunfamee hawwata tuurizimiitiif kan oole akka hin taanedha kan isaan nutti himani. Haala kunuunsaa hawwata tuurizimii aanaa keenyaatiin wal qabatee sadarkaa jalqabaatti aanaan keenya hawwata tuurizimiitii fi kunuunsaa hawwata tuurizimiitiif kan taane qabeenyuma waaqayyoo uumaan ishee badhaase uumamaan kan kennamee fi kan isheen qabdu tokko bosonni jorgoo ni jira, orri dardaraa ni jira, qilxuun torbannoolee ni jira, olqoonni adda addaas holqa boolloo kan jedhamanis ni jiru, bosona dambii kan jedhamanis ni jiru. Hawwata tuurizimiitiin yookiin mukeeniin beekamuudhaan, tulluun beekamuudhaan, laggeen beekamuudhaanis iddoo nama maqaa armaan olitti dha'e kanaanis kan waaqayyo seef kennanii qabdi jechuudha. Garuu immoo yeroo ilaalamutti kunuunsa ga'aa gochuudhaafiin wal qabatee qabeenya kana qabeenya uumaan aanaa keenya yookiin naannoo keenya kanaaf kennee wal qabatee kunuunsa ga'aa gochuu irratti rakkoon gurguddaan kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Gara fuula duraattis dhimma bakkeewwan hawwata tuurizimii aanichi qabu beeksisuu fi kunuunsuu irratti karoorfatanii akka jiranidha Aadde Misgaaneen kan nutti himani. Gara fuulduraatti bakka hawwata tuurizimii ta'anii aanaa keenya maqaa dhoofsisuu yookiis immoo beekamtii aadaaf duudhaaf seenaa hawaasa kanaatii fi bakka olaanaa qaba jennee yaannu kanarratti karoora qopheeffachuudhaan sadarkaa jalqabaatti hawaasa keenya mariisisuun hirmaachisuudhaan hawaasni keenya magaalaas ta'e baadiyyaas ta'e humna isaatiin kan nu deeggaruu danda'u, maallaqa isaatiin kan nu deeggaruu danda'u. Gahee qabeenyummaan kun qabeenya aanaa kanaa jennee waamuu qofa osoo hin taane qabeenyi kun qabeenya koodha jedhee qaamni hawaasaa hundumtuu karaa guutuu ta'een irratti hirmaachuudhaaf hojiitti gallee kan jirru ta'uu isaati jechuudha. Magaalaan Bubbee umurii dheeraa ganna 100 olii kan lakkoofsifte taatus bu'uuraaleen misoomaa ga'aa ta'e magaalicha keessa akka hin jirredha jiraattonni kan nutti himani. Katamaan isheen Finfinnee dura waggaa afurii hundoofte kun fanjiin taa'ilanii rukutee fakkaatti ilaala. Kanaaf namni noolee kaabbaa guddisee hin jiru. Warri faarlamaa soffaa malee waan noolee kaabbaa falan hin qaban. Wanta guddatte hin qabdu. Dhalootumaa kaaftee sirna Hayila Sillaasee keessaa hin dargaggeessa waan guddatte hin qabdu. Hin guddifneedha. Inni shumamee dhufu hin guddifneedha malee of guddise malee takka biyya noolee kaabbaa namni guddisee hin jiru. Haalli bu'uuraalee misoomaa magaalaa Bubbee keessa jiru gama ibsaa, bishaan, daandii, tajaajila hawaasummaa maal fakkaata maal jechuu danda'ama? Waan baay'ee nama gaddisiisudha. Yeroo dheeraadhaaf bara dheeraadhaaf jechuun hin danda'ama. Waa'ee bu'uuraalee misoomaa isin amma kaastan ibsaa, daandii, bishaan dhugaatii qulqulluu kana gaafatamaa tureera. Abbootiin keenya, harmootiin keenya qeerroof qarree gaaffii nama hundumaa tureera. Garuu waggaa 27s hinuma gaafanne waggaa 27 gaafannee saasitti immoo xiqqoo amma immoo tarii egaa nuu deebuu danda'a jennee ammas yeroo muraasaan asitti isinuma gaafanne gaafataadhuma malee amma ammaatti deebiin tokkollee kan hin jirre ta'uu isaatii jechuudha. Abbootiin keenya gaafataa turanii nus immoo erguma amma sadarkaa kanatti dhufnee inuma gaafanna. Baay'ee rakkisaadha gaaffiin kun deebuu hin dandeenye. Bishaan isa waan tokko nagarre beekuma
isbiin dhaqee soqee ofuma boombaa gashi. Kana gadi wanti tokko bishaan ijaan hin argine nun waan nun qabnu lagaa kun booruu waan hin taane dhunna. Keessoo magaalaa kanaa haalli daandii as keessa jiru daandiima xiqqoo ganduma baadiyyaa wal qabsiistullee wayii hin fakkaatu. Daandii baay'ee caccabaadha. Keessoon isaa lolaan caccabsee maal jedhee makiinaa guddaa miti mootoromti illee irra deemuudhaa fi baay'ee danqaa kan ta'udha jechuudha waanuma mul'atudha. Daandiin kun keessoon isaa daandiin hojjetame kun immoo makiinaa tokkollee kophaa'uma isaa haala mijataadhaan deemsisuudhaaf wanta wal fakkaatu miti. Misoomaa magaalaa Bubbee keessaan wal qabate daandiin magaalaa kana keessaa waggaatti innumti magaalaa keessaa iyyuu jechuudha awwaara duwwaa irratti naqanii deebi'uudha. Kanaaf daandiin magaalaa keessaa wal qabsiisee rakkoo cimaadha kan jiru. Bulchiinsi magaalaa iddoo tokkotti waggoota darbanii baay'ee du'aa ture. Amma dheengadda immoo keessa dhagaa wayii korata wayii naqaa turanii gahaa miti. Akkaataa baasiin magaalaa kana keessatti karaa adda addaatiin magaalaadhaaf galutti gahaan ta'u ibsaanis yeroo yerootti ciccita. Mana sibiilaa mana ofcoo wal qabatee ibsaan akkuma magaalaa kanaatti hojjechaa jiru jechuun hin danda'ama ibsaan guutuutti. 14 bada torbanii ol bada gaa manni baaburaas torbanii ol cufamee oola manni maashinaa cufamee oola barattoonni qayyabachuuf illee gaafa saganteeffatanii ibsaan gaafa walitti fufinsaan kufu qormaata gaarii irra deebisuu hin danda'an. Rakkoo kana immoo rakkoo mootummaan keessa galee aanaa kana xiyyeeffateen ilaallee jechuudha. Keessumaa batalee bishaan dhugaatii irratti dhoqqee lagaa kutanii dhugu bona kana immoo baay'ee bona kana silaa ibsaan hin badu bona kana bona bada baqa. Bishaanis hin ciccitaa bishaan nama immoo cirumayyuu hin jiru. Maaliif namoonni itti fayyadamaa jiranii boonoodha bakkeedha boonoo bakkeerraa immoo amma cira'u fayyadamaa jiru jechuudha. Waggaa fixuudhaaf erga dhaabbatee bishaan bakkeerraa jechuudha. Kan jiru immoo isa keessa mana manaati kan argatamaa jiru jechuudha. Bishaan akkuma beekamu bishaan kun hin jira jedhama. Gaafa dhufuyyuu iddoo hundaa miti kan inni wal ga'u bakkeewwan lafa gadi bubu'aa dachee teessuma lookeeshiniin isaa gadi aanaa ta'e kanatti iddoo tokkotti hin dhufa. Gaafa dhufu immoo sayyuu yeroo bonaa kana waqtii bonaa kana ji'a tokko fa'aa torban ja'a fa'aa jechuudha. Utuu tajaajila bishaanii kana hin argatin uummatii yeroo baay'ee hin danqama. Bishaan lagaafaa kana iddoo baay'eetti fayyadamuudhaaf bishaan illee dhaqee tajaajila uummataa kanarraa kaasee bishaan lagaallee yeroo inni itti gogullee. Asirraa kaasanii namoonni geejjiba adda addaatiin jechuudha warri mootora qaban mootoraanii warri kottee duddaa qaban immoo horii kottee kanaan kan isaanii fe'atanii itti fayyadamanidha jechuudha. Walumaa gala tajaajilli kun jira jechuun baay'ee namatti ulfaata. Ibsaanii baay'ee ciccitaadha. Tajaajilli inni kennu kun gahaa miti yeroo baay'ee rakkootu baay'ataa bilshiitidha jedhu maal jedhu kanarraa kaasee piroojeektiin kun irraanfatamaadha uummati kun tajaajila piroojeektii hojiiwwan misoomaa kanaanii baay'ee irraanfatamaadha uummati kun jechuudha. Yeroo duraa tiraansfoormeeriitu lagatti gubatee waan jedhamutu ture. Tiraansfoormeeriin kun immoo dhaqamee itti jijjiiramee dura jenereeteraan gargaaramaa turre waggoota lamaan darbanii tarbaanii bishaan ol fidu sana jenereetera mochii kaasanii amma ibsaatu itti qaxxalame. Ibsaan erga itti qaxxalamees waan tokko hojiirra nuun oolle jechuudha. Akkuma sana indaam isa dura wayya ture yeroo jenereeteraan fayyadamnu sana ture wayya ture jechuudha. Bishaan dhugaatii uummanni bona kana dhoqqee lagaa kutee dhuga jechuudha bona kana. Rakkoo bishaan dhugaatii qaba maaliif bishaan xiqqoodha kan dhufaa jirtu isheen iyyuu humna elektirikaatiin hojjetti humna ibsaatiin gaafa hojjetu gaafa ibsaan badu 14 torban tokko bada namni dhoqqee lafaa barbulee dhuga. Keessumaa barattoonni aanaa kana keessatti baratanii halkan guutuu bakkeedha dhaqanii bishaan laga barbaachu halkan guutuu kan bakkee bulan fa'i jiru. Yeroo filannoon dhufu abeetiin ilaan harka irratti nu baatu. Gaafa filannoon darbu galagalanii nu ilaalan. Nu dhuguma inni faalamaa inni gubbaatti erginee karaa nu baasu hospitaala nu ijaaru waan illee nu godhuun. Uummatii aanaan olee kaabbaa kan inni ittiin dararamaa jiru gaaffii bara dheeraa yeroo mootummaan waayyaanni irra tures amma yeroo kanaatti gaaffiin keenya gaaffii magaruu deebi'uu hin dandeenye. Magaalaan aanaa olee kaabbaa keessatti wanti ta'aa jiru inni tokkoffaan jalqabaa kaasee uummati kun gaafachaa kan ture dhimma bishaan dhugaatiidha. Dhimma ibsaadha. Dhimma uummanni kun iftoominaan yookaan mirga namummaa isaatiin kabajamee biyya kana keessa jiraachuu danda'uudha. Gaaffii seera qabeessa gaafatee deebiitti argatudha. Waan akka karaa dhabuudhaan, waan akka barumsaa dhabuudhaan, mana barumsaa dhabuudhaan, bishaan qulqulluu dhabuudhaan, ibsaa dhabuudhaan hamma guyyaa har'aatti waan isin ijaan argitan baay'ee furmaatan arganne. Qabeenya biyya lafaarra jiruu fi aanaan olee kaabbaa tokkoffaadha.
qabeenya lafaas ta'e qabeenya horiis ta'e qabeenya daardaraas ta'e qabeenya jorgoos ta'e qabeenya qilxuu torbannoolee ta'e maqaansaa akka wanta adiyyaajje mul'ata. Garuu hojiirra immoo hin jiru. Sababii hojiidhaan inni iddoo ga'ee mul'achuu dadhabee dhimma nafxanyaan durba dhalootaan miidhaa dhufe warri isatti hirkatanii ta'an immoo gaafa iddoo qabatan nafxanyaa lammataa ta'an hamma irraatti nu miidhaa jira. Uummatni magaalichaas ta'e aanichaa gibira mootummaa yeroon osoo kaffalaa jiru rakkoo bu'uuraalee misoomaa adda addaaf saaxilamaa jiraachuu isaanii hoggansa isaanitti dhiyoo jiran gaafatanis deebii dhabuu isaaniiti kan isaan nutti himanii. Gibira mootummaa kaffaluu persentii caalaadha kan inni kaffalu uummatii magaalaa keenya duwwaa sun ta'e uummatii baadiyyaa keenyaayyuu persentii barbaadu mootummaan barbaadu ol yeroo hundaa kan inni kaffallu akka aanaa keenyaatti waanuma beekamaadha jechuudha. Waanuma uummatii keenyas gurra keessaa qabudha. Waan gibira kaffaluu dadhabameef yookaanis waan immoo gibira mootummaa kaffaluu didee miti kan daandiin kun ba'uu dide kan daandiin kun hojjetamuu dide garuu utuma gibira mootummaa kaffallu utuma waan nurraa barbaachisu uummanni kun waanuma nurraa barbaachisu utuu goonu waan nurraa barbaachisu utuu raawwannuuti bu'uuraalee misoomaa kana dhabne akkasittiin harka keenya marannee teenya jechuudha. Fedhiin uummataa utuu yeroo haala fayyadama isaa utuu itti fayyadame uummanni fedhii isaa hin ba'a manni kaffala garuu sababa ibsaan hojjetaa hin jirree fi uummanni fayya lafatti kaffala amma ibsaa. Taafri ibsaan gaafa itti dhufu humna ol faanamatti kan hin dhufu jira. Garuu immoo itti hin fayyadamne. Fakkeenyaaf manni mataa amma torban tokko faa cufu manni baaburaa torban tokko faa cufu taarifii gaafa dhufu waggaatti gibira gaafa dhufu humna ol faarratti fe'ama jechuudha. Mirga isaan gaafata yoo gaafatanis maal godha yoo dhufanii gaafatanis has yoo dhufanii gaafatanii gimbii waliin darbu jechuudha. Hin gaafatu yaasaan uummataa gaafiin uummataa fuunee deebiis nitti laanne jedhanii gaafa uummataa irraa fuudhanii achuma kaanii deemu jechuudha warri dhufanis. Qaama dhimmi isaa laallatuun mootummaadhaan hin gaanu. Gibirri waggaatti kaffalamaa jira jechuudha. Garuu gibira kanaan tajaajila uummati argachuu qabuun wal qabsiisee garuu tajaajila barbaachisaa argachaa hin jiru. Ofumaa gibira kaffala malee tajaajilli sanaan wal qabatee uummataaf ta'aa jiru immoo jira yoo jedhame hanqinni jira jechuudha sanaan wal qabate. Fakkeenyaaf qaraxa gabaa warra gabaa keessa ta'anii shunkurtii wantoota garaagaraa qabeenya xixinnoo nagadan irraa kaasee jechuudha qaraxi funaanamaa jira. Amma dhaaba beelladaatti amma maalittiyyuu gibira manaas ta'e maalis ta'e baadiyyaarraa magaalaarraa namni gibira seeraan gabbaraa jira jechuudha kaffalataa jira seeraan. Waan barbaadu immoo argachuu hin dandeenye. Biyyi manoolee kaabaalimee takka waanuma tokko mudaa waan tokko hin qabdu. Karaa gibiraa karaa waan allee dura tattaafatti. Mootummaa tiinee dadhabnee isa bira ga'uuf immoo humna hin qabnu. Namni nuyi filanne kunoo dhaqee uffata malee nuun falu. Eessatti argina mootummaa. Keessattuu sababa rakkoo ibsaa fi bishaan dhabuutiin rakkoo hawaasummaa adda addaaf saaxilamaa akka jiranii fi mootummaan atattamaan dhimma kanaaf xiyyeeffannoo laachuu akka qabullee gaafatanii jiru. Midhaanillee daakkachuudhaaf mana of coottee gaafa dhufu rakkoon isa quunnamaa jira jechuudha. Namootni baadiyyaadhaa dhufan duwwaa miti harreen baadiyyaadhaa dhuftullee hidhaatti tolchee agabuu jechuudhaas. Maaliif sirriitti tajaajila barbaachisaa yeroo itti argachuu dhabuurraa jechuudha. Kun immoo rakkoo ibsaatiin wal qabateedha. Ibsaa dhabuudhaan isa jalqaba. Ibsaa dhabuun waan hedduu miidhamne. Innis maa inni ibsaan kan inni jiru tajaajila namoota hedduudhaaf mana sibiilaa mukaa kan qaban hin jiru. Mana fufcoo kan qaban hin jiru. Isaan kun hundinuu kisaaraa keessa jiru. Qabeenya qaban yommuu isaan fixanii jiranidha jechuudha. Sababiin isaa amma namni tokko mana mukaa hojjetaa yookaan mana sibiilaa mana mukaaf sibiilaa gaafa hojjetan ji'a keessatti guyyaa 5 guyyaa 6 hojjetu ji'a tokko taa'anii nyaatu jechuudha. Kanaaf kisaaraa adda ta'e keessatti kan hojjettu daldaltoonni keenya jiran sana alatti immoo kiraayii ibsaa hin kaffalu waan nama dhibu keessaa biran darbamu jechuudha. Kiraayii ibsaa hin kaffalu gibira mootummaa hin kaffalu wanti hin godhamne tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf miidhama akkasii keessa jiraataan magaalaa keenya keessumaa warri mana mukaaf sibiilaa qaban baay'ee miidhamoodha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan. Baay'ee tokko miidhamoodha kisaaraa guddaa keessa jiru yeroo isaan itti hojii keessaallee ba'aa deemaa jiranidha jechuudha yeroon kun. Rakkoo bishaan dhugaatii kanaan wal qabatee immoo namni gaafa bishaan qulqulluu dhabuu utuu hin jaallatin bishaan bollaa kana dhugaa dhibee adda addaatiin saaxilamaa rakkoo meeqarra bu'aa jira jechuudha. Akka tajaajilaatti magaalaa kanarraa fayyadamuu qaba ture uummati baadiyyaa. Garuu amma uummata magaalaa kanaatu deemee baaburaa beenzila yookaan naafxaadhaan hojjetutti dhaqee fayyadamaa jira jechuudha. Achii gadi gaafa ibsaan hin jirre hojiin dhimma kanaan wal qabatee hojiin hojjetamaa jiru xiqqoo ulfaataa natti fakkaata. Fakkeenyaaf mana suphaa reediyoon qaba.
yeroon itti akkasuma ittiin torban tokko taa'utu jira jechuudha. Zimmenne yeroo teenyutu jira. Akkuma kanas immoo namoonni harka qalleeyyii ta'anii baadiyyaadhaa dhufanii midhaan daakkatanii mana baaburaatti tajaajila argataa jiranii tajaajilli kan baaburaa ibsaadhaan malee inni kan as keessaa baheera sababii ta'eef kunis rakkoo mataa isaa danda'e nutti uumee jira jechuudha. Qorqorroo isin ilaaltan kun waan biyyi kun sooromee qalamii dibate fakkaata garuu kan akka itti diimessee awwaara. Namni dhukkuba simiitiin qabamee dhumaa jira. Maalirraa kan ka'e awwaara kanarraa kan ka'e. Utaalloon dhukkuba golfaati. Dhukkuba golfaa kana maaliin qabamaa jira? Awwaaraan qabamaa jira. Daa'ima karaa dura jirtu argaa jirtu. Sababii kanaan mootummaan kun sirriitti akkuma kaleessa mootummaan biroo harka walitti nu tumsiisee hojii dalagaa qabu hojii seera qabuutuun hojjechiisanii hin mixa dhadhaa keessaa fakkaatee hin gubu yookaan hin qabbanaa'u godhe osoo hin taane mootummaan kun dhuguma Oromoo bakka bu'e yoo ta'e faaruu miti. Oromoo bakka bu'e yoo ta'e Oromoodhaaf sirriitti hojjetu qaba. Wanti nu jechuu qabnu immoo akka kaleessa gaddaa mootummaan waan yaanne harka walitti tumaa yeroo inni jedhu harka walitti tumne har'as immoo mootummaan keenya akka waan nu hojjetu harka walitti tumaa harka walitti nu tumsiisu kana osoo hin taane nu hojii isaatiif qabsoo isaa wanta inni galmaan gilaalle harka keenya walitti tumuu qabna. Kana mootummaan uummata kanaaf wanta sirriif hojii haqaa tokko hojjechuu qaba. Hin ta'u yoo ta'e immoo mootummaa kan yaabsise kaleessas qabsoo uummata Oromooti. Har'as immoo qabsoon uummata Oromoo qeerroon Oromoo qarreen Oromoo abbaa isaa ta'u ol baasee kee'achuu danda'a. Yaa gamtaa dabaa alagaa orma nama dhaalchisa nama dhaansisa nama reebsisa. Gama biroon ammoo geggeessaan yeroo yeroon sababa jijjiiramuu fi ummataaf waadaa galuu qofa malee kan hojii tiikuu dhabuun immoo rakkoo magaalichaa caalmaattuu kan babal'ise akka ta'edha jiraattonni kan dubbatanii. Rakkoo ta'a jedhee kan hin yaaduun gowwoomsaadha. Gowwoomsaa namni nurratti jijjiiramu jechuudha. Gowwoomsaa bulchiisii asirratti jijjiirame ittiin gowwoomsu guddinni hin jiru wanta as keessaa hojjetamu ijaan hojiirra oolu inni as keessaa hojjetu daldalaan as keessa jiru bakka biraatti dhaqee kan inni bu'uuraa misoomaa isaa geggeessu Finfinnee keessatti mana ijaarrata mana gurguddaa Naqamteetti mana gurguddaa ijaarrata namni dhimma magaalaa keenyaa ilaallatu hin jiru namoonni jechuudha. Akkasumas immoo hojjetaa mootummaa kan ta'anii sadarkaa olaanaa irra jiran miindaa guddaa kan nyaatanii Finfinnee irratti mana ijaarratu malee asitti ijaaraa hin jiran. Sababii kanarraan kan ka'e jechuudha magaalaan keenya hamma ammaatti quucartee gadi baddee jirti jechuudha. Hospitaalli bubbee ijaaramullee sababa xiyyeeffannoo dhabeef eebbifamee tajaajila gahaa irraatii argachaa akka hin jirree fi ijaarsa hospitaalichaa irraallee shakkii akka qabanidha jiraattonni kan nutti himanii. Akka fakkeenyaatti hospitaalli aanaa keenyaaf kennameera. Ijaarsuma isaatii jalqabee bilookiin tokko akka hafedha. Uummanni kun irratti dubbii kaasee qeerroon aanaa keenya keessa jirus irratti lola guddaa kaaseeti kan inni jiru. Hospitaala jedhamee waa maqaansa X-ray'n hin jiru wantoonni garaagaraa raajiin ka'aa hin jiramu jechuudha. Kanaaf hospitaalli kun tajaajila gahaa kennaa hin jiru ammas. Hospitaalli nu ijaarames bulookiin tokko hin hatame lafa inni bu'e hin argine inni sofumaati malee qorichi kumti qorichaallee wanti tokko hin jiru. Isa keessaa ijaarsa isaa keessaa immoo bulookii tokko hatamee hafe. Durri garaa isinii baqassinaa asitti lammatee iddoo gara biraan naxxee hin jedhan. Amma marfee gaashaallee hin jiru. Qoricha bakkeedhaa bitama hiyyeessi bakkeedhaa bitatee caannaqamaa jira. Gaggeessaa olaanaan hospitaala bubbee obbo Galataa Gabbadaa dhimma komii hawaasaa kana gaafanneef akkas jechuun deebisu. Haalli tajaajila hospitaala keenyatti kennaa jirru akkuma beekamu hospitaalli keenya hospitaala haaraa dhiyoo hojii jalqabeedha. Hojiiwwan jalqabanis jiru hojiiwwan hin jalqabanis jiru. Isaan kanaaf jecha hojiiwwan jalqabne irraa hawaasa keenyaaf haala gaariidhaan haaluma siyataadhaan akkaataa fedha isaatiin tajaajila kennaa jirra. Tajaajiloota illaatamaniin jiran addana keessatti hin jalqabaniin jiranis immoo bifa isaanittiin hojii jalqabanii hawaasa kana tajaajilanii dheebuu baasuu danda'anii fi irratti hojjechaa jirra. Namooti dhimma tajaajilaaf dhufan qoricha gaallee argachaa hin jirru jedhanii siin qeequ. Dhimma kanaan waan wal qabatu komiin hawaasaa kun dhugaadha. Eeyyee komiin hawaasaa sirriidha. Waan dhugaa haalamus miti. Hanqinoonni qorichaa yeroodhaa gara yerootti hospitaala keenya haalli isaan itti mudatan ni jiraatu. Inni kunis karaa gama tokkoon qorichumti bittaadhaaf wayita adeemamu hammi barbaadame dhaabbata biraa hin bitama jedhames dhaabbata alaa biraas dhaabbata mootummaa biraas wayitanni itti dhibutu jira. Isa kanaafis falli dhibame
haala kanaan bittaan geggeeffamee galee yeroodhumallee deebi'amee alatti barreeffamu ni jiraata. Amma garuu haa xiqqatu haa guddatu haala itti hospitaalli keenya namoota dheebuu baasuu danda'uuni qoricha baay'ee torbee darbe kana keessas karaa dhaabbata PFS irraa baay'inaan argannee gashannee hanqinni qorichaa akka hin uumamnee fi boordiidhaanis manaajimentii mana hojii keenyaanis daras kan irratti hojjechaa jirru ta'uun isin ibsuu barbaada. Hawaasa kanallee eebbisamne hospitaalli keenyaa dheesin qeeqa dhimmi kun maaliin wal qabata? Hospitaalli kun ijaarsi isaa xumuramee hojii yeroo jalqabaatiif jalqabuun isaa ji'a bitootessaa bara 2010 hojii akka jalqabu ta'ee jira. Garuu hamma ammaatti haala eebba isaatiif akka inni hin jalqabne kan godhe meeshaaleen gaadha jedhaman haalli isaan ittiin galin turaniif meeshaaleen galan kunis instaaleeshiniin isaa xumurame haalli isaan itti hojii keessa galan hin turre jechuudha. Amma yeroo gabaabaadha asitti garuu biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiinis wal taane meeshaaleen hojii keessa hin galiniin turanii altiraasaawundiin, eksireen, maashinoonni laaboraatoorii CBC'n keemistirii kan jedhaman tajaajila adda addaa kan laatanii laawundariin miiccaadhaa fi aayireniingii maashinii kan jedhaman maashinooti uffata qulqullina uffata dhukkubsataadhaaf illee miicanii kanneen akkasii tajaajila kennan kuni hojii hin jalqabiniin turan wanna ta'eef hospitaalli kun tajaajila guutuu jalqabeera jedhanii eebbaaf qopheessanii hawaasatti ifa baasuun sababa ulfaateef hin eebbifamin yoona gahuu danda'eera. Amma garuu biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiinis boordii hospitaala keenyaatiinis wal mari'annee bara kanatti hin eebbisiifne innee wantooti nu hanqatanii jiran ni jiraatu tajaajila opereeshiniiti. Amma tajaajilooti warri kaan jalqabaniiru uummatitti tajaajilamaa jira. Uummati daran baay'inaan tarii ammayyuu hin beekini hin jiru akka hospitaalli keenya tajaajila eksiree, altiraasaawundii, laaboraatoorii garaagaraa, jiin ekspertii TB irratti akka inni jalqabellee hawaasi bal'aan ammayyuu hin beekini hin jira. Isa kana carraa miidiyaa keessaniitiin fayyadameellee tajaajila gaarii akka inni jalqabe hawaasi sutuu beekee gaariidha yaada jedhuun qaba. Garuu tajaajila opereeshinii jalqabuudhaaf wanti nu danqanii meeshaalee tokkotu turanii rakkoon bishaanii tureera. Rakkoo bishaaniis amma tokko haaluma naannoo jiruuni furmaata akka inni argatu goonee bishaan argachaa jirra. Guutuutti itti gammannee irratti qoonnee irra jechuudha yoo baanneyyuu amma tokko itti fayyadamaa jirra. Fuula durattis yaaddoo hin ta'u hin jennu amma piroojeektiin bishaanii kun ijaaramee dhufee addana keessa ga'utti bishaan gahaa qabnaa jechuu hin dandeenyu. Ammaaf garuu rakkinuma isaayyuu baanne hanqinuma yoo qabaatu malee kanuma bulchiisa magaalaa kanarraa roottoo keenya keessatti kuufataa ittiin tajaajila jalqabna jenneeti yaadaa jirra. Akkasumas meeshaalee nu dura hanqatanii akka opereeshinii hin jalqabne taasisanis isaan kana samma guuttannee karoora itti baafannee ji'a kana keessa ni jalqabna. Hospitaala keenyas immoo hawaasa yeroo gabaabaa keessatti fooremii hawaasaa uumuudhaanii eebbaaf ni qopheessina inneeti yaadaa jirra. Isa kan biraa hawaasi bilookiin hospitaala keenyaaf ijaaramuu malu dizaayinii isaa irraati wanti hanqina qabu jira dheeqeeqa waan kana quba qabdan jira. Inni kun duraanii sadarkaa odeeffannootti ture. Diizaayiniin jalqaba hospitaalli kun akkas ta'uu qaba jedhamee kaafa propos ta'ee fi ispeesifik ta'e immoo kanaan ijaarama jedhee kontiraakteriitti kenname gaappii gidduu sanatti uumametu oduun kun akka inni uumamu godhe jechuudha. Biiroon eegumsa fayyaas qulqulleesseera. Boordiin hospitaalichaas qulqulleesseera. Diizaayiniirra wanta jiru kontiraakteriin sun guutuutti bilookii barbaachisan ogeessi kana keessa beekus ilaalee bilookiin badee akka hin jirre mirkanaa'ee amma sadarkaa biiroo keenyaatti iyyuu hubatamee waan biraa deebi'edha. Hawaasi garuu sababa duraan kana dhaga'ee fi
ammallee deddeebisee gaaffii kana kaasaa garuu bilookiin atame akka inni hin jirre ogeessota ijaaraniinis kontiraakterii kanaan gaafatamees diizaayiniin isaas ilaalame wanti badii akka hin jirre hubatamee jira jechuudha. Komii jiraattonni magaalaa Bubbee kaasan kanaaf bulchaa aanaa Noolee Kaabbaa kan ta'an obbo Firdisaa Abdiisaa gaafanneef komiin hawaasaa dhugaa ta'uu fi sababii bu'uuraalee misoomaa gahaan magaalattii keessatti hin jirreef abbootiin qabeenyaa keessatti horatanii deemu malee magaalattii guddisuuf fedhii akka hin qabnedha kan isaan nutti himanii. Magaalaa kana gaafa ilaallu magaalaa yeroo dheeraa umurii dheeraa lakkoofsiste keessuma akka jaarsoliin kaasanitti hundeeffamni magaalaa kanaa magaalaa Finfinnee waggaa jaadursaa jedhama. Kana gamma jaarsolii irraatii akka qorannetti umuriin magaalaa kanaa fi guddinni ishee tasa waliin argu. Tokko rakkoon kanatti akka rakkootti guddina magaalaa kanaatiif gufuu ta'ee kan jiru abbootiin qabeenyaa magaalaa kana keessatti maallaqa qabeenya horatanii gara magaalaa biraatti kan isaan shift godhan. Iddoo biraatti qabeenya sitti horatanii lafa biraatti immoo investimentii hojjetu. Kanarraa ka'ee magaalli kun akka isheen hin guddanne hanga har'aatti taasiseera. Bu'uuraalee misoomaa wajjiniinis wal qabatee gaafa laallu ibsaa wajjin wal qabatee ibsaan biyya kana keessatti ciccitaadha dhuguma. Hanga kanayyuu tattaaffii nuyi taasisnu pooliin akkuma isin argitanii pooliin kun mukaan yeroo dheeraa umurii dheeraa lakkoofsiseera. Guyyaa tokkotti 3-4 jigee bulaa sana deebistee dhaabuuf makaraa baay'ee qabaa jechuudha. Bishaanis yoo fudhattee bu'uurumaan aanaan kun rakkoo bishaanii qaba. Tokko bishaan gahaa ta'e aanaa kana keessa hin jiru. Sunis sana hiikuuf waan tokkotti deemaa jirra. Madda lamatu walitti dhufee akka inni magaalaa kanaaf seenu taasisnee jirra. Amma taankariin haaraan ijaarree xumurree ol harkaa fuudhiinsi isaa har'a yookaan boru raawwata already an hiikkataa jennee yaanna. Kana wajjin wal qabatee bishaan mataansa ibsaa wajjin wal qabata. Ibsaan hin jiru taanaan bishaan hin jiru. Yeroo ibsaan jirutti qofaan nuni bishaan arganna. Rakkoon ibsaa rakkoo bishaanis fidee jira. Kun yeroo garaagaraa dhimma kanarrattis qaama dhimma ilaaluu wajjiniitiin hanga distriiktii Naqqamteetti deemnee rakkoo hawaasa kanaa hiikuuf marii gurguddaa taasisaa turre. Tokko poolii kan akkamittiin akka isaan nu jijjiiruu danda'an. Lammaffaa tiraansfoormarii. Tiraansfoormariin bishaan kanaatiif jenereetariin hin jiru. Ibsaatiin hojjetaa tiraansfoormariin yeroo inni yeeratutti dafamee akkamittiin bakka nuuf bu'uu danda'a kan jedhu irratti hanga distriiktii Naqqamteetti deemnee rakkoo kana furuuf yaallee jirra. Adda biroon magaalattii akka hin guddanne godhe ammoo magaalattiin pilaaniin hoogganamuu dhabuun immoo rakkoo isa biraadhaa jedhu. Tokko magaalli kan inni guddachuu danda'u yoo maaster pilaaniin magaalaa hojiirra oole. Amma maaliif magaalli kun pilaaniin magaalaa kanaa hojiirra hin oolu kan jedhutti yeroo garaagaraa koree walitti qabeenis haasa'an ture jechuudha. Gaafan as dhufee ilaalu kan lafa biraa wajjiniitiin haaraanatti ta'e. Magaalaa kan akkamittiin guddisuu dandeenya jettee gaafa mari'annu tokko haalli manni magaalaa ganda kana keessa jiru mana gandaatiin qabamee jira. Pilaanii kana hojiirra oolchuuf kaasaa gahaa ta'e kaffaluu hin danda'u magaalli kun. Manni dhuunfaa irratti daandiin ba'eeru jira gaafa pilaanii hojiitti hiikuuf jedhu. Mana gandaarra kan ba'eeru qaba. Kana daataa isaa funaannee akkamittiin hojiitti hiikuu dandeenya jennee yeroo garaagaraa mari'anneerra. Tokko kaasaa kana kaffaluuf humna kaasaa sana kaffaluu hin qabu. Humni magaalaa kanaa. Kanarraa ka'ee hojiitti hiikuutu nutti ulfaate. Waggaa barana akkan aanaa kana seeneetiin
investimentii guddaa magaalaa kana irratti baasnee magaalaa kana jijjiiruu qabna miira jedhuun qabanneeti turre. Kanaaf gaafa kana walitti finnu maallaqa guddaa nu gaafate, kaasaa guddaa nu gaafate. Daandiin gaafa mana dhuunfaarra ba'u kaasaa kaffalta, mana gandaarra gaafa ba'u diigdee lafa biraatti manicha kan isa fakkaatu ijaaruu si gaafata. Kanarraa ka'ee itti deemuuf wantoonni nu danqanii jiru. Wantoonni nu danqanii jiru. Kanaaf hojiitti hiikuun nutti ulfaate. Amma galiin galchinaa keessumaa waggaa baranaa kiiloomeetirii 6 naannoo 5 tuqaa wayi maashinii deeggarsa gaafanneeti daandii nu ni baasisnee jechuudha. Oromiyaan nu eeyyame godinnis guyyaa 2 kanneen daandii kana suphani magaalaa kana keessatti maashinii deeggarsa gaafannee kiiloomeetirii 5 tuqaa 6 wayi hojjenneeti keessa daandii baasne. Kun humna waan hin qabneef. Kanaaf malee magaalaa kana jijjiiruuf itti waan amma deemuu qabnu mataasaa deemneerra. Kun egaa yeroo tokko keessatti wanti umurii yeroo dheeraa lakkoofsise kun rakkoon achi as wal harkisee dhufe kun yeroo tokko keessatti hin xumuramee keessaa hin ba'amu. Kana sadarkaa kanatti geenyee jirra jechuudha. Mootummaanis hawaasa lixa Oromiyaa kanaaf waadaa galuu qofa osoo hin taane isa waadaa galee hawaasa kanaaf raawwachuu akka qabullee obbo Firdisaa Abdiisaa dhaamanii jiru. Egaa mootummaan hawaasa kanaaf yaada yoo ta'e gaaffiin hawaasaa dhawataatiin deebisuun dirqama. Kun dirqama. Keessumaa immoo waggaa baranaa miidiyaatiinis kan haasa'amaa ture gaaffii misooma hawaasa kanaa nan deebisa jedhee yeroo garaagaraa haasa'amaa ture jechuudha. Kanaaf hatattamaatiin gara hojiitti hiikuudha isa kana. Waan dubbanne waan waadaa galee gara hojiitti hiikuudha. Egeree magaalaa kanaa guddisuuf geggeessaa fi hawaasni kutannoo tokkoon ka'uun barbaachisaadha. Kanaaf immoo hawaasni dirqama isaa yoo bahe magaalattii guddisuun akka danda'amudha kan isaan nutti himanii. Magaalaa kana jijjiiruuf tokko kutannoo gaafata. Kutannoo. Hawaasni hawaasa kutataa geggeessaa kutataa kana qofa barbaada jechuudha. Hawaasni ufitti murteessee magaalli kun naa jijjiiramuu qabdi jedhee daandiin mana korra saaba'u mana daldalaa korra saaba'u diigamee magaalli kun jijjiiramuu qabdi kan jedhu miira akkasiitu dhufuu qaba hawaasa keessatti. Hawaasarraa kan eegamu kan uf kennuu barbaachisa jechuudha. Misooma tokko gaafa fiddu jijjiirama tokkoof gaafa fiddu miidhaa qaba. Miidhaa sana dagatee namni duubatti dhiise waan fuulduraa sana ilaalee murteeffachuu qaba jechuudha. Mootummaanis kana uummata kana sochoosee waan gama mootummaatiin barbaadamu qophaa'ee yoo itti deemame kun lamaan yoo wal sime jijjiiramuun dhufuu hin danda'a jechuudha. Rakkoo dhalootaa dhalootatti darbaa jiru kana furuudhaa fi geggeessaa quuqama uummatichaa qabu mootummaan ramaduun rakkoo hawaasaa kanaaf furmaata waaraa kaa'uu akka qabullee maanguddoonni gaafatanii jiru. Kana mataa mootummaa yoo kana gadi fageessee qorate qulqullinaan nama uummaticha fakkaatu uummata akka bulchiisa gaarii isa jedhu irratti raawwataa yoo nu deeme dhaloota boriitti ifa argameera. Karaan banameera jechaadha. Mootummaan dhimma daandii kanaaf, dhimma ibsaa kanaaf, dhimma bosona keenya garmalee dararamaa jiruuf, dhimma bishaan qulqulluutiif irratti qabsaa'ee dhimmee hojjechuu qaba. Yeroo mara wanti xinnoo sammuu kona tuqu gaafa nu komee mootummaa kaamnu xinnoo see waanuma akka kaameraa wayii fudhatanii waltajjii keessa deemanii waraabu wanta itti waraabamte sun achi guyiin dabartu. Asumatti hafte jechuudha. Walumaa gala magaalaan tokko guddachuu kan dandeessu hirmaannaa hawaasa bal'aa fi abbootii qabeenyaa waan ta'eef magaalaa jaalalaa sabaaf sablammiin 20 ol jaalalaan keessa jiraatan kana dhaloonni aanichaa biyya keessaa fi biyya alaa waliin ta'uun magaalattii kana guddisuu qabuun dhaamsa qophii keenyaati. Qophicha qopheessuun isin waliin kan ture Taganyee Daaqaa ogeessi kaameraa Beenyaa Shiiramuuti.